si fide. Hadaaraan ati Bangaal irraa qabdu maal? Hunal Paakistaanii, hadaaraan ati Paakistaan irraa qabdu maal? Hunal Filipiinii, maali ati hadaaraan Filipiin irraa qabdu? Maali dalagaan teessan, dalagaan fokkattuun san wajjiinuu as baatanii miidiyaa waamtan, miidiyaa irratti haasoytan hin saalfattanii? Amaa tastahyuuna bi anfusikum? Salphinni hagana gahu ol bahee miidiyaa irratti baatanii dhiifama narraa tayaa jettan. Dhiifama akkamis irraa taana? Rabbi irraa dhiifama kadhu. Ati irra ashra sunnaas, irra badaa namaati. Ati ashra sunnaas, irra badaa namaati ati. Li'annaka waan ati dalaydu san keessatti Rabbi hunda isaa si sattaree, Rabbi maana sattarte jettee ati uf saaxilte. Rabbiin kadhu dhiifama. Maal sirraa tayaa namni? Ajaa'iba! Tastagrib, tastagrib. Maali hadaaraan dubartii Oromootii fi hadaaraan Paakistaanii eessan walitti dhufa? Gosummaa walitti qabdammoo, ardooma walitti qabdammoo, biyyooma walitti qabdammoo, qabeenya walitti qabdammoo? Qaama keessan tiifadhaa, qaama keessan tiifadhaa. Kuni barumsaa miti. Kuni saayikoloojii ittiin jijjiirama jiruu keessanii miti. Isin damaara ummata dachii Itoophiyaa jedhamtu tana damaara godhe dhabamsiise. Jiruu maal qabdan? Jiruu maal qabdan isin? Dhiirummaa keessan akkana mul'iftanii isin? Dhiirummaa keessan suufumaa fi uffataa fi bifaan mul'iftanii isin? Hin saalfattanii Rabbii keessanirraa? Bes hin saalfattanii haadha abbaa keessanirraa? Hin saalfattanii hawaasa keessanirraa? Wakaasatan tokkummaa jettanii shamara kiristaanaatiin walitti eda'amtan kana. Wamaa adraakum? Tokkummaa teessan tana ta baaxilaa, tokkummaa teessan tana ta dhabamaa. Islaamni kiristaanan fuudhu. Fahamaa, fahamuun sabummaa walitti qabna, tokkummaa walitti qabna, ardii walitti qabna malee islaamni kiristaanan fuudhu. Walaa tankihul mushrikaati hattaa yu'min, wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikati walau a'jabaka husnuhunna. Kun Quraanaa bar, kun Quraanaa bar, aayataa bar. Tokkummaan keessan kiristaana fuudhuudha osoo isin hin amanin. Waan eessaa fuutan kitaaba akkana? Eessaa barattan kitaaba kana? Sheekaa akkamtu isin barsiise? Tokkummaan kiristaana walitti dhufuudha. Sabummaa walitti falmadhaa jenne malee amantaa walitti naqadhaa isiniin hin jenne nu. Kayfa ta'ishuun? Akkamitti jiraattan isin? Isin hawaasa akkamitti jiraatu? Oromoo yoo taate amantaa biraa yoo hordofte sirratti haraama. Ingiliffaan sitti himna moo, afaan Arabaatiin sitti himna moo, Chaayinaan sitti himna? Haraama. Dubartii takka friend jedhanii dubartii takkatti makamuun haraama. Kun amantaa Islaamaati, sadarkaa qaba sabummaa Oromootii olitti. Ingiliffaa yoo isinitti himan fahamtan na fakkaata. San wajjin isin waan istigraaba isinitti ta'u, waan isin ajaa'ibsiisu, miidiyaa Paakistaanii wajjin ka'an akka nama jiru, akkuma nama jiru, mee biyyallaahi alaykum, akka nama jiru, akka waan ruuhiin keessa jirtu. Ana biratti namni akkanaa kun irra du'aa qixaxul mayyit, adurree duuti. Paakistaanii wajjin kaatee, Bangaalii wajjin kaatee miidiyaa namaa ergiti, maal jechuudha? Maal jechuu? Baaki ati malaayikaa wajjin kaate si fakkaate wayita nama wannaa kana ergitu. Malaayikaa Paakistaaniin maali? Qiimaan isiin nu ol qabdu maali? Ka ati miidiyaa namaa ergitu uf jechuufi Paakistaanii na jaalatti, mataa rifeensa luuccaa kana laalte la dogongorte. Eega ati kaatee ufiin jajuuf nama ergite, namni uf bira kaa'ee akka Rabbiitii miti, ammoo namni si salphisa as baasee takka takkaan dalagaate. Qullaa ati dalaydu kana, dhungoo ati dhungattu kana hunda isaa Mawlaan si salphisa. Kun dimokiraasii miti. Dimokiraasii miti, kuni damaara. Dhabamuudha. Hawaasummaa keessaa dhaba tahuudha. Jiruu keessaa dhaba tahuudha. Malee dimokiraasii miti, jireenyaa miti, saayikoloojii miti kun. Kuni dhabamuudha. Ani bisalak su'aal. Mee fil aalam namni musalsalaan beekamu, aflaamaan beekamu Hindiidha. Hindii salphina akkanaa kanarraan fuutu. Hindima akkana sirbitu tana osoo dachii tana dhufte dalagaa akkanaa kanarraan fuutu. Bangaal irraan fuutu, Paakistaan irraan fuutu. Uumaan ati uumamte hoo maali? Uumaan ati uumamte maali? Salphina isin keessa jirtan. A'uuzu billah. Baguma lugaa keessan ka Oromoo kana aalamni duniyaa hin fahamini akka Ingiliffatti. Rabbi nu sattare saniinu, alhamdulillahi thumma alhamdulillah. As deebi'a, suuraa waliin ka'ee gadi dhiisa, inni gadi dhiisa. Kun maal jedha? Bahee live irratti bayaa bar waliin jiraanna. Maal irra qabdan? Baga hammatte, baga fuute, baga teetaate, baga teetaate, baga asuma ta'ee aalimuma ta'ee as bahe. Abbo kalimaa jedhu kanarratti waan jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam: namni dubbii ni dubbata, dubbii ni dubbata, lisaana isarratti xiqqoodha, walaakin ka jahannamiin hundee isa fiddu jedhe. Hukmi akkam gootaaf as baateetam? Hukmi akkam gootaaf? Kun maal jedhaan as bahee beeyta? Bar sunillee irraa deebi haraamaan jedhuuni bar sila jedhaani bar sila haga dubartii wannaa wajjin kaatu, haga dubartii maalii wajjin kaatu, haga Bangaalii wajjin kaatu, Oromoo wajjinuu haa kaatu dhisi jedhaani bar. Hukmii godhaafi bar, hukmii godhaafi kun, hukmii godhaafi bar. Ee, salphina isin keessa isin maal? Ani waan na ajaa'ibsiisu, isin maalumaaf waan qabsoo dubbattaniyyuu? Isin namni dubartiirraa hin duroomin waan qabsootuun dubbatin eeybiidha. Namni dubartiirraa hin duroomin, namni dubartiirraa hin duroomin, yeroo ammaa kana jaalalarraa hin duroomin qabsoo maal dubbatta? Atuu qabsoo addatti jirta, qabsoo lafaa maalitti jirtaati? Nabiyyallah Yooshaa bin Nuun Banii Israa'el keessa qissaa baay'ee dheerinna qabu. Namni dubartii fuudhee osoo itti makamin na wajjin qabsoo akka hin deemne jedhee bar, li'annahu sha'awaan mataa isaa koree jira, homa dubartii yaadaa deema. Salphadha abbo, salphadha abbo. Wallaahi yoo diddan abaarsi Rabbi isinirra qubata. Diinii fi amantaa wal keessan, diinii fi amantaa fi siyaasaa wal keessan oofinaa wayita isiniin jennu dhageettani dhugaa isinitti himna. Amantaan Islaamaa of dandayaadha. Sabummaa walitti qabna, waa'ee sabummaatiif falmanna. Tokkummaa mul'ifna jettanii shamarran kiristaanaatiin walitti duudaan bulina. Fahamtanii kana? Eega Rabbi isin sattare ammoo gad hin dhiisinaa aalama keessa. Eega Rabbi isin sattare aalama keessa gad hin dhiisinaa. Zamana Rasuulaa keessa sallallahu alaihi wasallam namni magaalaa banuuf cinqama. Shabaabni akka kiyyaa xixiqqaan kun, ani xiqqaa miti, shabaabni xixiqqaan magaalaa banuu cinqama. Ka ammaa ammoo dubartii Facebook irra soqa taa'ee ture. Takka dhufte har'a, takka dhufte ila. Dubartii Facebook irra soqa. Ka akkanaa kana ayyi zamanin haadha, zamana akkami kun? Takkattiin isii dhuftee hin kaxaane liiviin guyyaa 50 isima. Guyyaa 50 intaluma tana. Isin jireenya akkam jiraattan? Wallaahi summa wallaahi, akkuma rabboo mattuu dhiisa, akkuma hadaaraa addunyaatti, akkuma dimokiraasii isin bar siluu samtoo doosu gootee duute jette Amaarri, beeyta. Jecha dhageettanii waa'ee friendii kana karaa baddan. Jecha dhagee fiilmii Hindii ilaaltanii karaa baddan. Hindiin akkasii miti. Hindiin akkasii miti, akka isin dalaydan kanaa miti. Jecha dhageettanii karaa baddanii bar, waan dimokiraasii jedhamu kana jecha dhageettanii karaa baddan, barumsa waan ittiin qabneef. Dhaga isitti hima. Weellistoonni tun amma dalagaan isii kana. Warri weellisaa kun dalagaan isii kana. Barumsa hin qabani bar. Hamma namni garuu weellistoota kanadha. Weellistoota kanaaf cinqama. Meeqattuu akka Maayikil Jaaksan ta'e jedhee mana tokkocha keessa balbala takka buluuf Maayikil Jaaksan $100,000 kafala. Akka Maayikil Jaaksan ta'e jedhee dhoqqa irra gangalatee biyya teenna galee, amma kaan dha'u, biyya teenna galee dhoqqa irra gangalatee akka Maayikil Jaaksan ta'e jedhee manguddummaa isaa wajjin shabaabummaa fixate. Namni akka kiyyaa shabaabummaa intahaa shuwayya. Wasata dhageetta, akka Maayikil Jaaksan jedhee ta'e jedhee gangalatee eegasii birrii kasaareen booya. Kam adad weellisaa fi Itoophiyaa? Ana as'alukum su'aal axrahu nafsu. Akka Maayikil Jaaksan ta'e jedhe. Maayikil Jaaksan rajulun min tilileenaat fi Ameerikaa beekamaadha. Akka isaa san ta'e jedhee, mallaqa akka isatti galcha jedhee, akkasitti ummata facasaachisa jedhee. Dhoqqeerra gangalatee, dachirra gangalatee, bakka mara gangalatee, aakirri isaa ammoo boo'ichaan deebi'e. Kasaaree jira ande sinta miliyoon kanatti kasaare. Kam ada taarifuun weellisarra. Taarifuun kun as dhuftee akka kaan karinaa kakuur ta'e jetteetuma qullaa mara dannastee hadaaraa Oromoo gadi dhiiftee qullaa isii akkuma dhalatte. Ka haqqeen yoo si qabu waan isiin godhattu akka hintii san ta'e jettee ji'a ji'aan sargima, ka isii ji'a ji'aan weellisuma sargima, sargima ji'a ji'aan sargima. Kunilleen dhufa sargi, kunilleen dhufa sargi, kunilleen dhufa sargi, kunilleen dhufa sargi. Qasriin marti birrima isii sargiidha. Akirri isii hoo maal ta'e beektaa? Bakkuma badatti argita. Bakkuma badatti argita. Ati ammoo meeqa keettu isii jala seenee bade beekta? Adanni kee beeka. Yoo isiin akkana goggodhattu akkana waliin goggodhataa, yoo isiin akkana goggodhattu akkana waliin godhataa, yoo inni gangalatu waliin gangalataa, hattan amantaa dhiisi, islaamummaa himachuu isaanii dhiisi, sabayyuu hin beekan, waa'ee qabsootu hin beekanii isiniin jenna.